harkafuni kabajamto tadawoto toko fitsum brahanun jedama barnota kenya harratin kan isinittin agarsiisu google erzi fayyadamuudhaan akkamiin fageenya naannoo lama gidduu jiru akkamiin safaruu dandeenya kan jedhu yookaan fageenya naannoo lama gidduu jiru akkamitti baruu dandeenya google erzi fayyadamuudhaan kan jedhu isinittin agarsiisaa itti dabalatas longitudii fi laaltitudii naannoon tokkotti argamu akkamitti google erzi irratti baruu dandeenya kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a. Isa duras akkasumas akkamiin google erzi kan jedhamu kana sooftiweerii google erzi jedhamu kana haala kamiin fayyadamuu kan dandeenya kan jedhu jalqaba irratti ilaalla. Turtiin keessan akkana faana ta'u kabajaan isinan affeera. Amma gara barnoota keenyatti deemna. Jalqaba maal goona google erzi deemnee google erzi keenya bannaa jechaadha. Google erziin kuni firiidha yookaan immoo kaffaltiin qabu buufachuu dandeessu intarneeta irraa jechaadha. Google erzi gizee bannu kana fakkaata. Haala kanaan kan inni banamu yeroo jalqaba maal goona jechaadha. Haala kamiin fayyadamna kan jedhu yeroo laallu naannoo kana irratti wantoonni mul'atan jiru kun maaliif nu gargaara? Kan arginu kana kuni kaartaa addunyaa kan google erzi irratti argamudha waan ta'ee fi kana gara barbaanneetti naanneessuuf kana fayyadamuu dandeenya. Ishee kana noorzii kana noorzi daayireekshinii kana kan agarsiisu kaaba kallattii kaabaa kan nutti agarsiisu kana gara mirgaa gara bitaatti naanneessuudhaan gara naannoo barbaanneetti naanneessuu ni dandeenya jechuudha. Kabiraa kanuma naannessuudhaan maawozii ishee qabuudhaan naannessuu dandeenya jechaadha kompiitara keenyaan. Kabiraa ishee kana yeroo asitti ilaallu kunis maal nu fayyadaa? Gara fuulduraatti gara duubaatti naannessuuf kan nu gargaarudha jechaadha. Kun immoo maanni zoomiin zoom out kan jennu baay'ee keessatti deemnee gizee waan tokko ilaalluu barbaannuu fi duubetti immoo ofirraa fageessaa fi ofitti dhiyeessuuf kan nu gargaarudha jechuudha. Faayidaansaa kanaaf nu gargaara. Tuulonni iddoo kanatti ilaallu kun jiru asii kun faayidaa mataa mataa isaanii danda'an qabu jechuudha. Barnoota keenyaa irraa irratti kan ilaallu iddoo tokko akkamiin galleetu laaluu dandeenya kan jedhu sinitti ilaalla. Fakkeenyaaf amma naannoo Finfinnee yoo ilaaluun barbaade Finfinnee ilaaluuf maalan godaa? Kallattii Finfinnee nan beekadaanaan zoomiin go'een kaartaan Itoophiyaa kun mul'ata. Naannoo Itoophiyaadha. Yeroo mandeemu Addis Ababaa kan jedhu kun jirti. Addis Ababaa kan jedhu kana zoomiin zoom aan gochaa kana faayidaa ishee agartanii? Ishee maan seenaa akkas butachaa deemeen kanaan fayyadamuu dandeenya? Deemnee maan Finfinnee asitti arguu dandeenya jechaadha. Kun akkitti asitti argitanii magaalaan Finfinnee haala kanaan arguu dandeenya jechaadha. Yoo kanaach immoo yoon beeknu ta'ee haala kanaan nu baneera taanaan haala salphaatiin maal jechuu dandeenya? Fakkeenyaaf amma iddoo kanatti Adaamaa yoo ilaaluu barbaanne maal goona? Bakkittii kanatti Adaamaa kan jedhu barreeffanna. Adaamaa jennee yoo sarchi jennu gara kamitti nu geessanna? Interneeta barbaadaa magaalaa Adaamaa. Ofuma isaatii nu fuudhee deemeen nu agarsiisaa jira. Kun kan agartan magaalaa Adaamaati. Magaalaan Adaamaa google erzi irratti kana fakkaatti jechuudha. Haala kanaan naannoo barbaannu tokko deemuu dandeenya jechuudha. Amma fakkeenyaaf iddoon kun kurriftuu riizoort inda spaan jedha. Magaalaa Adaamaatti kan argamu hoteela kurriftuuti. Haala kamiin iddoo tokko baruu dandeenya kan jedhu immoo kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf amma asuma magaalaa Adaamaa irratti turree naannoo tokko mee fudhannee haa ilaallu. Mee iddittii kanatti naannoo kana mana tokko fudhannee isinitti agarsiisan. Fakkeenyaaf manittiin kun amma iddoo kamirratti argama? Longitudii fi laatitudii mana kanaa meeqa irratti argama jennee yoo baruu barbaanne haala kamiin barraa kan jedhu? Tuulota kana asii ilaalluu dandeenya?
kunasi mal jetti add place mark kan jedu jeda add polygon jeda add path jeda add place marking ku malif nu gargara place marki yokan don amenity rats nagar si san jiru kuni longitude fi latitude sa meka kate baruf nu gargara chu da fakenya famma do kana rat meka rat targamacha degree saddet sekundi sodomi sadifi dekika sodomi sadifi sekundi didami jatuka sodomi lam norzi rajfi sekundi sodomi sagal dekika kuda jafi sekundi kuda torbatuka dua shen istinggi rati argama aja cuda dongkun halakanan nan nongkun xy koordinati jenne kan geografi rati barani sana baruf nukar gara cuda dongkun mal jenna fakenya mana aba mana aba kan jeda muyote mana abang kun asrat targam jenne halakanan baru dendenya cu yo mu amba fakenya mana aba jedam tu kana rakane bakka kana yo ufu barbane fakenya bakke kun bakka caa yo jedam yo jenne caa ha jennu bakka caa kana yo ufu barbane ala kanim fageenya sa baru dandeenya kara lamande mu dandeenya tokko asim baane asarran gorre asin de mu dandeenya tokko ni lamfa asim baane asarran gon dandeen fageenyi aba kanarra kara asarran gara chaatti nu geessu dandi sa tokko faati inu gudu mo dandi sa lamfaati dandi sa kamtu yoda yokan mo fageenyi sani haga mi kanjou measure gochuf ala kamin dandeenya kanjou mo itti fuken sinagar sizar inni mo kan wargar ad pass kan jau kana sirat kana gartan klik hona ad passi kana asi kana asi kane hala asran fne asran akas dufne asin dufne cha kana bragau me kan tufrata cha kana cha mai cha da aba iddo kana ratti name kan jadu kana ratti makabare su dandenya aba tigara cairo demnu dandi setokko faje chuke measurement kan jettu kana sitagartu measurement kan jau klik gona measurement kana ratti unito ta okanmo unity gara gara tu jira fageyni kan itillakka mo metran ta udanda kilometran ta udanda yard din ta udanda feet din ta udanda degree dan ta udanda kanin fayadamna fageyni di ojat f metran ago kana fageyni aba kana ra gara chatti nugesu dan di satu kofati yodemne metra ibala maaf dikdani afur nutufurata aja cari ibala maaf dikdani afur karena oke okay jenna asitti nuvida aja cari ini lama fa aba kanara gara catik zedem dan di ini lama fa o haga mitan jau baru yo berbane aku ma isamba hujenne kana karama suma aman uji cudan denya car arfas kan jaru kana keligona asi kana mana kana kane asrana dufne dandi kana digitized di gocha asrana kana tidemne asi argu dandenya chodo kana moichan abati rename gona icha danemi makasa kan abati gara chat gizejem dandi salama faje chugar ban kana style color isa kana jijiru dandenya aba kan jenne kana fakenya makasa barresine kana halu di ma di budan denya makasih karena kabar baneti beresuni dan denya measurement kan jauh berada di mana meter mereka perhati ya cat meter ibala maaf jatami lama perhati ya cat bisa kamu tuh dia ada cat bisa kan ini ibala maaf di demi afuru jatif karena kan rayu dia mana sel pada ya cura aku nih itu dia oke saat ini tenaga sih mana fagenya hidu bayi balade kilometer hati lakam fagenya balat itu kos yo lalu dandeng halu makanan baru ni dandengnya aja cara alasan badan halakanan baru ni dandaham aja cara argamti nano toko geografikalitin ipsama absolute geografikalitin gize ipsunu longitude kanafi latitude kanarat argam aja ne baru yo berbane google earth zila halakanan furacu dandengnya aja cur barnota kenya saitu ufurtimo barnota kenja sa ufuti hala kamin wanota amma argan ne kana gara shape file it jijire
ArcGIS itti akka source itti gargaarama GIS data GIS akka nuun ta'uu danda'u haala kamiin itti fayyadamuu dandeenya kan jedhu kan isinitti hin agarsiisin ta'a. Wanta nu daawwataniif guddaa galatoomaa, laayikii, sheerii fi sabiskiraayibii gochuun irraanfatiina. Tiitoriin keenya kun afaan lamaaniin darbaa, afaan Amaariffaatiin, afaan Oromootiin darbaa. Yaada keessan yoo qabdanis yaada keessannaaf barreessaa. Hedduu galatoomaa, horaa bulaa.